Gaaf tokko rasuulli waraana erganii taabota cabsuudhaaf jara qajeelchanii lakkoofsi waraana ummata gaafsanii 150 gaha lakkoofsi isaanii warri gaalaa 150 fardoonni baaldiraa qabanii kattiin beekamanii taabota cabsuudhaaf xayyiin deemanii maqaan taabotichaas fulsi isaan jedhanii ummata isaanii garii booji'anii gariin jalaa deessee fudhatee ilmaanii daawaa rasuulaadhaa qalbiin jibbinaanii akka jaran seenne irraa fagaatanii rasuula dheessanii bahan jarri hundi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Hoogganaan gaafasii kan ummataan deeme Ali ilma Abii Xaalib taarikhatu hime taabota isaanii cabsuuf itti ergame alaabaa fudhatee waraanaan adeeme. Taabonni isaanii kan akkaan beekame amata dheeraadhaaf kan gabbarame dachiin biyya jaraa waraanaan marfame taaboti jaraatis dachi irraa diigame. Itti ramadame waraanaa fi jundiin hadiisa quraana waa hundaaf sanadii. Waraanni Aliyyi biyya jaraa cabsee jabaa laafaa godhee laafaa dhabamsiisee taabota jaraatis hundeedhaan buqqisee akkan gabbaramne dachiirraa jijjiise waraanni Aliyyi eega fulsi cabsee. Ganda isaaniitti kabbabeetti marsee dhiiraa fi dubartii tokko yoom hambise ijoolleef manguddoo hunduma gabroomse. Tokkummaa biyyattii olii gad facaase qabeenya isaanii fuudhee Yasrib geesse. Biyya jaraa cabse waraanni sayyidii hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Fuudhanii deemanii re'ee loowwanii. Biyya Madiinaatti nagayaan galanii meeshaa waraanaatis fuudhanii deemanii komportaaf seefiiwwan Madiinaan galchanii warra qe'ee haatimerraa if qabanii akka hin qooddanne booji'amaa isaanii osoma deemanii Madiinaan gahanii obboleettii hadiyyi keessatti arganii silaa waan arganuu isiin dubbannaanii rasuulatti haasoftee isa kadhannaanii akka gad lakkisuu nabirra barbaadde hadiisa quraana waa hundaaf sanadii. Obboleettiin isaa rasuulatti haasofte gaafii fakkeessite rasuula kadhatte yaa ergamaa rabbi mee akkam na goote warri ganda keenya anarraa fagaate. Warri ganda keenya anarraa fagaate haadhaaf abbaa keenyas du'atu fudhate. Anaas numa gartaa kunoo kan dulloomte waa hedduu dubbatte rasuula kadhatte qalbii ergamaa rabbiitiin laaffifatte tola natti ooli jechuudhaan dubbatte tolanni siif oole rabbi irraa argatte jechuudhaan wayi waatte rasuulatti matte bakkuma teessurraa ol kaatee dhaabbatte isiirraa qorate sayyidal wujuudi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Ergamaan rabbiidha eega dhaggeeffate dubbii isiin haasoftuu deebisee gaafate eenyu warri gandaa kan sirraa fagaate amrii kan kee hundaa kan fuudhee dhaabbate isiinis dubbatte rasuulaa deebifte hadiyyi ilma Haatim jetteetti haasofte rasuulis deebisee isiidhaan dubbate kan rabbirraa deeyse rasuula baqate. Eega isii gaafate bira dabarfate guyyaa lammaffaa irratti dhufe ammas gaafate isiinis deebiftee furmaata barbaadde hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelche karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Gaaf guyyaa sadaffaas rasuula harkite eega ijibbaate garaarraa muratte rasuula taasa'u qalbiidhaan sodaatte. Qalbiidhaan cinqamte ijaan achi ilaalte Aliyyiin isii arge yeroo isiin cinqamte rasuulatti dhaqii jedheetti dubbate kaatee bira dhayte rasuula taasofte akka mooraa baasu rasuula kadhatte. Deemtee biyya galuu qalbii isiitiin yaadde hadiisa quraana waa hundaaf sanadii. Jedhe ergamaan rabbi an tola sitti oole sitti waan jabaadhu sirraa garagalee jetteen ergamaadhaan an deemuun kajeele gara ganda keenya kan narraa fincile. Jaratti rakkabuun qalbiidhaan kajeele obboleewwan kiyya warra shaamiin galee. Warra na lakkisee narraa duyda galee tokkicha akka abbaa hin qabu isa malee. Isaatu dagalee naaf ta'e kabidi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Jedhe ergamaan rabbi yoo isii lakkisu mooraa gabraa keessaa yoo isii gad baasu ati waan jarjarin jarjarri sin baasu hanga gartee fidduu namoota si geessu. Seerri amantii keenyaa dubra kophaan baasu lafaam nafa goo kophaa hin lakkisu. Namni firan taane fuudhee biyyaan baasu kan itti deebi'e hamtuu itti asaasu. Takkaanuu saamuudhaaf kan isii ajjeesu qabeenya isiirraa kan qullaa hambisu. Kan isii rakkisu itti hojjetuuf badii hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Namni ati fiddu kan amaanaa cimsu asirraa si fuudhe kan biyya si geessu. Amaanaa kan keenya kan akkaan jabeessu hanga nagaan fuudhe warra keessi geessu. Wagguu nama gartee fuudhee si haa geessu barbaadina kottu kophaa si lakkisu. Rahima keetirraa ammoo sin hambisu nama wajji malee kophaa gasinniisu. Wajjinatti kottu namoota barbaadi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Nama barbaaduudhaaf olii gad millatte naggaadota shaamii achitti argite. Jara sana gartee rasuulatti dhufte nama argadheera jetteetti haasofte. Naggaadee shaamitu biyya kana seente jara wajjin deema yoo na qajeelchite. Jara san keessatti warra gandaa gartee biyyaan nagaanii jechuu ifamante. Rasuulli hayyamna mooraa keessaa baate jara wajjin deemte biyya isii galte. Isiidhaaf hayyame rasuulu samadii hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Huccuu babbareedaa rasuullitti uffise waan isiin yaabbattu kennee gammachiise midhaan galtee nyaattu hunda wal qixxeesseef akka nagaan deemtu isii gad lakkise. Akhlaaqa gaariidhaan rasuulli gaggeesse rahmatummaa isaa isii agarsiise. Diinii rahmatummaa ta'uu hubachiise kan nabaaf qabaata hunda wal qixxeesse. Kan ittiin tokkoomu miseensi diin hundi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelchi karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelchi karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Yaa abbootii diinii mee keessa gad laali akhlaaqa rasuulaa qalbiidhaan xiinxali. Kaayoo daawaa isaa mee hunda madaali daa'ii haalaan yaamu ta'uuf kajeeli. Afaan qofaa miti yaaminsi rasuuli kan irraa mul'atu qawlan waa malee. Hojiin agarsiisu ammarraa eegalii karaa sunnaa nabii hunda takattalii. Dubbachuuf uffachuu rasuularraa laalii namatti himuun duratti nafsii kee madaalii. Atummaan qajeelii rabbii kee abbadii hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Uummanni waan beekne isin ilaallata deemsa keessa laalee tarkaanfii fudhata waan isin hojjettan ragaadhaa fidata sheekni nuu akkasii jedheeti dubbata. Isin ilaallate namuu diin hojjeta yoo isin jallattan namni diin baqata. Atummaan jabaadhu yaadaa'ii uummata jabeenya kee laale rabbiin siif rahmata. Inni siif awwaataa sirraa qaba kaydii hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Isiin galuun duratti oduun biyya geesse akka nabiin isii gabrummaa irraa baase tola itti oole isii gad lakkise naggaadota wajjin deemtee biyya geesse. Akkaataa dhufasii adiin odeesse dhufasii dhagaheen eeguuf of qopheesse. Awwaan dhugoomsine waan biyyi odeesse osoon dhugaan seene dhuftee biyya geesse. Angaruu waa yaanne bakka isiin geesse bakka yaaduu olitti rasuulli jabeesse. Isiin ana daran qalbiidhaan gammaddi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Osoo man dhaabbadhu dhuftee biyya seente gaalasii yaabbattee natti as adeemte isiidhan dubbise eessumarraa dhufte nattaasa'uu diddee calliftee dhaabbatte dubbii rifachiisa anatti deebifte durnarraa deessite har'a natti dhufte durnarraa deessite har'a natti dhufte. Rahimummaa jidduu keenya irraanfatte ana qofa dhiiftee diinaaf na kennite sanuu nan barbaanne anarraa callifte nattaasa'uu didde anarraa if qabdi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelche karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Ani siinin jedhe yaa obboleettii kiyyaa hamtuutti yaadini naafis arguu wayyaa rakkoon na mudate halkanii fi guyyaa jarjaraan hin fudde warraaf ilmaan kiyyaa wanni akkas taheef na addamina biyyaa jalqabni waraanaa anarra naannayaa anarraa eegaltee tolti amriin biyyaa jedheen araarfadhe obboleettii tiyyaa eega sanii barte akka rakkoo kiyyaa isiidhaan hin jedhe mee as kennu duubiyyaa natti odeessite dubbii hin qabne kaydii hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. San booda haasoyte natti odeessite ifanaaf galchite amrii waan mudatte akka deemte dayte rasuula qunnamte akhlaaqa rasuula hunda waan argite dhugaadhaan ergama ta'uusaa ibsite natti odeessite waan irraa hubatte. Amma dubbiin isaana keessa gaseente waan duraan nagahe wallatti fakkaate natti odeessite akhlaaqa sayyidii hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Deebisee gaafadhe mee akkam naan jetta dubbii isaa keessatti maalirraa hubatta amantaan isaadha maaluma fakkaata waan irraa ibsitu maaluma argita. Naan jettee dubbatte yaa obboleessa goota osoo bira geesse anatti fakkaata. Haala isaa silaa hundaa ni argita yoo deemtee didhayte ni garta furmaata. Yoo nabiyyi tahe darajaa argatta yoo ni mootii tahe maalumaaf xiqqaata. Atuu adiyyiidha yoom wahiin dagamta akhlaaqa isaadha adduma baafatta. Yoo siif ta'e deemtee diinii isaa qabatta yoo siin taane dayte adduma baafatta. Hadiyyi erguudhaaf qalbiidhaan badhadhi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. San booda adiyyiin ol ka'ee adeeme sinqii qopheeffatee rasuula qunname dubbiin isaa dheeraadha gaggabaabseen hime akka adiyyiin dhufe madiinatti argame. Dhufaatii isaadha nabiin duraan hime adii ilma Haatim kan har'a adeeme harka kennuun isaa waanuma beekame kan har'a maatii isaa fudhatee adeeme. Nabiin duraan ibse waan mul'ata adii hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelche karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelche karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Yeroo san keessa dhufee Yasrib gahee masjida keessatti rasuulaan wal gahee nabirratti ol seene akka raajii tahe rasuulis gaafate eenyu akka tahe eega baree booda rasuulli ol gahee mana wajji deemuuf harka qabee bahee. Ajaa'ibi adiyyiin nama ittiin wal gahee haala mootiin qabu boonaaf koora ta'e haala rasuulaarraa adiyyiin haasa'e mana osoo deemnu nam tokkoon wal gahee dubartii dayisiin isiitutti haasa'e rakkinatti matte waan isiirra gahee. Amma saada ilmooti rakkoo baay'ee qabdi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Nabiyyi dhaabdeeti haajaa itti matti rakkina sii hunda rasuula taasofte rasuula taasofte hanga fixattutti dhaabbadheen ilaale haala rasuulaati kabajaadha qaba adeemsa amantii muslimni rakkatu osoo akka isaati. Hariisun alaykum jecha khaaliqaati garaa namaa lafa rakkina keessatti. Rakkoo namaa argaa hin deemu manatti የሙስሊሞች ጉዳይ እስከሚያልቅለት haalli isaa akkanaa rasuulu samadii hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Harka kiyya qabee na fuudhee adeeme eegaa jaa'isii eegaa jaanisii siif xumurame. Hanga mana gahuu na fuudhee adeeme wagguu mana geenyu bootaa naaf arjoome. Makaddaa naaf kenne kalliifa uumame gubbaan isii kalloo gogaan haguugame. Ani isaan hin jedhe atummaan fudhume ofii irra taa'ii isiin narra beekame. Fudhachuun kaanfadhe waan naaf arjoome inni lafa taa'e ani ittiin gaarome. Isarraa fudhachuu qalbiin koo na diddi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Gaafa san hin jiru mana isaa keessa huccuu sana malee dhagahee abboleessa hanguma ofii qabu nama keessummeessa qabaataasaa ta'uu dhabaa biyya isaa. Kun kaafira jedhe yoomisa lakkisa akhlaaqa gaariidhaan hunda keessummeessa. Dhiisee irraa fuddeen guutee amrii isaa ofitti naasa'e qalbii kiyya keessa. Haalli nama kanaa nama ajabsiisa haala mootiin qabu hojii isaa keessa. Namni aangoo qabu boonee nama dheessa ijaanuu hin laalu nama moggaa isaa. Borniin du'a jechuu yoom qalbii yaachisa hinuu daran qalbii diinirraa fageessa. Wamaraa haa qofaa qalbiisaa barbaadde hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelchi karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii.